Keessatti dubartoonni keenya gariin salaata dantaa irraa hin qabne tun salaata najjabaate jettee itti dhaammattu. Kakuun quraana dantaa hin qabne quraana najjabaate akka rabbiin haa laaffisu jettee dhaammattu. Ka gariin isaanii haadhaaf abbaa quba hin qabne akka rabbiin amrii isaanii guutuu naa guutu jettee dhaammattu. Kun bicha matumti isaa daawwaadha. Sadaqaa qofaa miti, kennaa qofaa miti. Matumti isaa ergaa of danda'e. Dubartoota teenya, dubartoota salafa duraanii haadha Imaamu Maalikiin deette ta akka Aliyaa, haadha Imaamu Ahmadiin deesse ta akka Safiyyaa, haadha Imaamu Shaafi'ii deesse ta akka Faaximaa, haadha Hasan al-Basrii deette ta akka Khayraa. Waan jara sanii ta'e rabbi isinii haa ta'u. Ilmaan teessan ilmaan islaamni addunyaa jiru hafuura ittiin baafatu rabbi isinii haa taasisu. Akka garaan keessan yaade rabbitu beeka. Itti aanee hanga tokko isintu beeka. Bakka yaaddanii karoorsitanii hiixattanii hamiltanii olitti rabbi sadarkaa keessan ol haa fuudhu. Yoo duniyaan isin dhibdee jiraatte rabbi walitti isinii haa qabu. Yoo imaanni isin dhibee jiraate rabbi qomatti walitti isinii haa qabu. Waan yaaddan waan karoorsitanii rabbi walitti isin haa baasu. Osoo waan karoorsitanii walin argin qabriin isin hin liqimsin jennaan. Cufa keessa warra quraanitti jabaate akka namni bishaan gad dhugutti akka qilleensi seenee afaan namaa keessaa bahu caalatti rabbi foonii fi lafee kee quraana walitti si haa maku. Nama quraanaan jiraatee quraanaan dabru duniyaarraa deemu rabbi si haa taasisu. Nama hattaa lahdii keessatti illee quraanni akka suuraan tabaaraka nama tiksitu rasuuli rabbi jedhan sun alayhi salaatu wassalaam haga gaafa qabrii seentee gaafii nakirii munkar keessatti illee quraanni si bira haa dhaabbatu. Warra salaan itti jabaate rabbi salaata isin haa laaffisu. Baha ramadaana kanaatiin fitna hunda keessa rabbi isin haa baasu. Ulfaadhaa galatoomaa ammaaf laayivii fi feesbuukaa fi waan adda addaa irratti hagana jenne malee takkaa du'aayiidhaan dugda duubatti isin irraanfannee hin beeynu. Rabbiif jecha isin jaallanna. Rabbiif jecha nu jaallattanii maqaa keenyaan maqaa sheekotaaf ulama'aatiin akka galgalaatii kennataa turtanii faaya abbaan fedhe isinirraa hin mul'atu rabbi isinitti haa uffisu. Kabajaa fi ulfina nam tokko isinirraa fuudhuu hin dandeenye rabbi isinitti haa godhu. Gaafa ilmi namaa salphatee mataa gadi cabu mataan keessa ol haa ka'u. Gaafa duniyaarraa deemtan rabbi kaatimaa isin haa tolchu. Gaafa qabrii gad seentanii qabrii gad seenne rabbi gaafii nakirii munkar najaa nu haa baasu. Gaafa qabrii ol seennu nabi Muhammadii wajji rabbi nu haa kaasu. Hawdii isaanii mi'aawaa san rabbi nu haa obaasu. Miizaana keenya rabbiin ol nu haa kaasu. Akka libsuu ijaatti siraaxirra rabbi nu haa dabarsu. Ol aantuu jannataa ollaa nabi Muhammad firdoosi rabbi nu haa qubsiisu. Allahumma salli. Urji kottu. Urji kottu. Okay. Urji kottu. Sabboontuu salaam alaikum. Sabboontuu. Itti naafuu fi yoo sabboontuu dhagaan jiraanne nama biraa naa galchaa. Sabboontuu. Sabboontuu. Urjii Arsii kottuu seeni. Okay. Urjii Arsii kottuu seeni. Dubbadhu mee Urjii Arsii. Assalaamu Waalaikum assalaam wa rahmatullah. Ani obboleessa kiyyatu Suudii keessatti hidhaa jira. Waggaa tokko ga'ee jira. Akka du'aa naa gootanii haadha tiyyaafillee akka umrii naa dheeressu du'aa naa godhaadha. Birri 24,000 ni galcha. Allahu Akbar 24,000 ብር. Azzagaagaayyee ilaa ustaaz ibsa azzagaagee argitanii Allahu akbar asuma taa'ee aamin jedhe urji. Azzagaagee argitanii akka inni itti cufame 24,000 bir. Thank you. Galatoon. Qarshii 25,000. Ustaaz ibsaatti dabarsa. Ustaaz ibsaan as darbu. ጨምሬበታለሁ ከላስ Ustaaz ibsaa annaa dabarsita. Anillee ustaaz ibsaa armee koo silaatii jecha lamaan naa kadhattu jedheen ture. Ammallee ba'uufanii aamin jedheen ba'a. Ummata amma 5,000n 20n 50n 10n kennaa jiru hunda isaa isinitti dabarseera ani. Ummanni kun isin jaallata. Nus isin jaallanna. Jecha isiniif hin qabnu. Utuu isin ibsina jenne halkan tokko ustaaz ibsaan ibsa jedhee utuun barreessuu bulee ganama yeroon ka'u yaada baay'eetu kan daganaa naa dhufe jechuudha. Yaada baay'ee kan daganaa naa dhufe ibsinee fixuu hin dandeenyu ustaaz. Wallahi feesbuukii irra guyyaa tokko barreessee nan dhabee dhiisee rafe jechuudha. Na baay'ee isin jaallanna jechuufani. Rabbi umurii keessan nuuf haa Rabbi si tursu. haa jaallatu. Gamanumaan carraa ustaaz. Rabbi si haa jaallatu. Amiin. Amiin. Baarakallahu fiik. Neetworkiin nu bira moo bakka biraati? Neetworkiin seeraa jira yaadda. La la asii ciccitu jira. Ustaazi bira jechatu jira. Zimbiraa ciccitaa jira waan ciccitaa jiru fakkaata malee. Sagaleen hin dhaga'amami? Viidiyoon sagaleen sirnaan dhaqama yaadda inni dubbadha. Yeroo tokko tokko neetworkiin hijaakii godhama isaanii. Firfiriitaa dubbadha. بسم الله الرحمن الرحيم. Dura dursoo obboleessa keenya kuma isa galaana guddicha Tiripooliin gubbaa jiru. Tiripool jechuun magaalaa Liibiyaa guddoo garba sodaachisaadha jedhamee kan laalamu. Dura dursoo sadaqaan ati har'a kennatte osoo qilleensi takka sin tuyne, bishaan tokko sitti hin facaane, sadaqaa tana dugda sii yaabbattee nagayaan achi gama cehuu qofaa miti, bakka ati geettullee bakka milkii sii haa ta'u. Amiin. Rabbi gama si haa baasu nagayaan. Amiin. Obboleettiiwwan teenya ta 24,000 kennatte, 50,000 kennatte, 5,000 kennatte, 2,000 kennate. Dhiira asitti dhufee takka takka illee taatu harki guddaan dubartiidha. Warri diin Rabbi ijaaruu jiru yeroo ammaa cufa keessan waan isin yaaddan garaa keessatti isin quuqe. Quuqaas Rabbi isinirraa haa buqqisu. Amiin. Baha Ramadaana kanaati Rabbi hiyyummaa keessaa isin haa baasu. Amiin. Rakkoo fi gadadoo keessaa Rabbi isin haa baasu. Amiin. Yoo hanqina iimaanaa qabaattan Rabbi isin haa guutu. Amiin. Yoo hanqina fayyaa qabaattan Rabbi isin haa guutu. Amiin. Jiruu teessanitti barakaan isin haa roobu. Amiin. Jiruu teessan keessan Amiin. barakaan akka abaaboo isin haa margu. Amiin. Wanti fitnaa jedhamu addunyaa akiratti isin hin argin. Amiin. Maqaan keessaniif keenya illee galmi warra jahannam gubbaa yoo jiraatte Rabbi achirraa haqee jannata keessan nu haa galmeessu. Amiin. Leeylatul Qadrii bara kanaatti Rabbi walitti nu haa fidu. Amiin. Osoo Ramadaanni kun hin baane galmee warra isinii araaramee jira jahannam irraa isin bitee jira keessa Rabbi nu haa galchu. Amiin. Takkaa lama maqaa dhooyinee isinii kadhachuun nutti ulfaata. Warra marsaa duraa kennate. Cufa keessa Rabbi isinirraa haqee baluu. Mee pirezidaantii keenya majlisaa magaalaa Shaggar as jiranii isaan illee du'aayii takka lama irra baasan. Irraa yoon boodedha. Aywa. Obboleetti teenna takkatu haadhaa fi abbaan isiillee umurii ta'an asiin na dhufe miseejiidha. Birrii 4,000 galchite. An ammoo birrii 1,000 itti dabaluun dirqama natti ta'a maaliifi? 5,000 guutuuf. Maaliifi? Obbolle haati isii suni obboleettii tiyya. Kanaafuu anis itti dabalaa du'aayii ishee ibsaan walirratti haa fixanii Laa keessanii kennine baraam. Laa isaan mallaqa kennanii bara masan. Reef illee qarshii 20,000 galchanii. Ammallee akkasuma du'aayii warra kanaa nu godhame. Warra ammaa garee fuutiin iyyatu. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Dura jalqaba Rabbi ati hin beeytaa, wanti sirraa dhokatu hin jiru, haajaa obboleewwan keenya kana hunda isaa yaa Rabbi nu guutiif. Amiin. Yaa Rabbi nu guutiif. Amiin. Numaa fawqal muraadii yaa Rabbi nu taasisi. Amiin. Waan isaan yaadanii olitti yaa Rabbi nu taasisiif. Amiin. Yaa Rabbi nu taasisiif. Amiin. Ka dhibamee, ka rakkatee, ka rakkoon adda addaa isa qabatte hunda isaatu yaa Rabbi irraa kaasi. Amiin. Yaa Rabbi irraa kaasi. Amiin. Faraja yaa Rabbi fidiif. Amiin. Ramadaanni baranaa, Laylatul Qadriin baranaa kan murtiin nagahaa gammachuu ta'uuf yaa Rabbi taasisiif. Amiin. Yaa Rabbi taasisiif. Amiin. Yaa Rabbi taasisiif. Amiin. Warra obboleessaa dhaamate, haadhaa, abbaa, fira isaa hundaa rakkoo adda addaa dhaamateef kana hundaa yaa Rabbi harraa kaasi. Amiin. Yaa Rabbi irraa kaasi. Amiin. Yaa Rabbi irraa kaasi. Amiin. Warra uzzaabaa, warra aazibaa, Haydarii keenya kana fa'a qabatee dara. Allahu Akbar. Warra as jiru kana hunda isaatu yaa Rabbi itti fuusisi. Amiin. Jaartii gaarii, intala gaarii yaa Rabbi hiriif. Amiin. Ka tokko awwaalameeffatu. Raadiyaa Lamaa akkan. Raadiyaa rahmataa Rabbi haa hiruuf. Amiin. Rabbi haa hiruuf. Amiin. Ka qabdu ammoo warra qabu Rabbi haa qajeelchu. Amiin. Jaalalaan gammachuu waliin haa bulchu. Amiin. Waliin haa bulchu. Amiin. Waliin haa bulchu. Amiin. Warra dabalata barbaadellee Haji Siraaj fa'aallee as jiranii barsiisaa kumarraa. Martuun barbaadee sodaatan malee ustaaz. Maraayyuu Rabbi haa hiruuf. Amiin. Rabbi haa hiruuf. Amiin. Dubartoota Islaamaallee ka akka shari'aan jedhu sanitti jaalatanii waan Rabbi jedhu san jaalatuu qabanii miti. Akkana wallahi. Jaalatan Rabbi haa taasisuuf. Amiin. Rabbi haa taasisuuf. Amiin. Rabbi haa milkeessu. Amiin. Hundaa Rabbi haa waffaqu. Amiin. Dargaggoota keenyaa warra akkanatti guyyaa taabii Ramadaanaan olee halkan diinii Rabbi ijaarraa, mana Rabbi ijaarraa, dhaabbata Islaamaa mataa ol qabna, mataa keenya ol qabna jedhanii namni kun hunda akkanatti taa'uu waan salphaa miti. Mataa keessan Rabbi ol haa qabu. Amiin. Rabbi mataa keessan ol haa qabu. Amiin. Ol isin haa fuudhu. Amiin. Ol isin haa kaasu. Amiin. Sadarkaa keessan Rabbi ol haa kaasu. Amiin. Rafa Allahu qadrakum. Amiin. Rafa Allahu qadrakum. Amiin. Sadarkaa keessan Rabbi fawqa illiyyiina Rabbi haa taayisu. Amiin. Rabbi haa taayisu. Amiin. Rabbi haa taayisu. Amiin. Obboleettii teenna barsiiftuu Khadiijaa barsiiftuu cimtuudha mana barumsa Salaamitti Haydar fa'aan beeka. Isiidha haadha ofiitiif abbaa ofii barubatare lamaanuu amrii irraa ta'ani subhaanallah. Haati isii tun obboleettii tiyya waan isin ajabsiisu keessaa birrii 4,000 siin galchite, anillee 1,000 itti dabale waliin taanee isaan yaadanne jechuudha. Namni hundinuu akkanumatti wama qabuun fira ofii nama deebisan bar isaan itti hajamanii bar warroonni amma akkasiisu warri asirraa deeme sun nama rakkoo adda addaa keessa jiraatu jira, haga sadaqaan itti dhuftu. Sadaqaan nama du'erraa na fira isaa irraa yoo dhufte gammachuu keessa ta'a jechuudha. Kanaaf ergaan nuti asii isaanii erginu itti hajaman jechuudha. Kanaaf. Waan dandeenyeen fira keennaa, obboleessa keennaa, abbaa keennaa erguufii qabna. Yaa Rabbi, yaa Rabbi irraa, yaa Rabbi araarami. Amiin. Haadha abbaa isaaniif yaa Rabbi araarami. Amiin. Warra jannataa yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi nu taasisi. Amiin. Ustaaz Ibsaa keenna ka akkanatti Rabbiif dachiif samii jinniif malaayikaa waa hunda Rabbi jaalate kana ammallee Rabbi haa dabaluuf. Amiin. Rabbi haa dabaluuf. Rabbi irraa fudhatin. Namni akkanaan nama hin jaalatu. Rabbi tu ajaja gubbarraa dhufa bara. Ti'izaaziidha. Yoo Rabbi jaalate Akkan. malaayikaa isaatitti himee warra dachiillee beeksisii ani nama kana jaaladhe warri dachiin hundi haa jaalatu jedhee akkasiin namni nama jaalata malee akkanaanii miti jechuudha. Ammallee Rabbiin jaalala haa dabaluuf. Amiin. Rabbi haa dabaluuf. Umrii haa dheeressu. Umrii haa dheeressuuf. Jaartii afur Rabbi itti haa kennu. Bareedumallee qaraa bareechise ammallee itti haa dabaluuf. Amiin. Rabbi itti haa dabaluuf. Amiin. Hamtuu irraa haa qabu. Amiin. Istii haasida Rabbi irraa haa Amiin. qabu. Rabbi irraa haa qabu. Duniyaa itti gadaa dhiisu. Duniyaallee Rabbi haftaami Rabbi haa taa'isu. Amiin. Alamuddiiniin Rabbi haa taa'isu. Keetii ifaa Rabbi haa caalchisu. Oduu biraallee ustaaz. Ayyee ayyee. Ustaaz oduu ustaaz ibsaas wal qabate. Ayyee. Namoonni bara kana umraa gochuu barbaadan ka qaamaan silkii nu arguudhaaf yaadda hedduu jirani. Muzdalifaa. Muzdalifaan kallattiidhaan asitti akkana achitti akkana qubaan tuqachaa ijaan laallachaa waliin Muzdalifaa wajjin deemuu dandeessan umraa kallattiidhaan. Muzdalifaan minallee wal Harkaan wal qabatan yoo hajinabii ta'uu baatan keessa manguddoon faan namni gurguddaan dargaggeessin Inshallah. akkanumatti harkaan qabatanii shee ibsaa waliin tasnaannatan guyyaa 10 jechuudha. Jiddallee asuma jira jiddaa waliin Muzdalifaa hundaayyuu. Makkallee Madiinaallee Jiddaallee Madiinaallee akkan. Hundaayyuu Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Rabbi bakkaan haa gahu. Isinitti hin dheeressu kanuma. Nishiidaa xiqqoo. Mirgi jaalalaa nuuf haa eegamu. Ayyee. Allahu Akbar. Kottaa as Natti deebi'a. as ta'a kottaa. Asuma. Kottaa as ta'a. Kottaa nashiida kana moqqi goona. Allahu Akbar. Duraan nashiidaa waliin dalayna gidduudhaan sagaleen koo badii innaan dhiise. Hin deebi'a amma. Iddoon sagaleen koo badeera. Waliin deebi'e. Akkisaa boo. Adda goona. Eshi, bismillah. Jamaa, wajjin jirra? Waliin jirra. Jara keenya. Ashaka ee ee kaameraamaan. Haa shaqamu, haa shaqamu. Ee. Assalamu alaikum biyya jaalalaa yaa mukarramu. Arfaasaa bonaa gannaa mirgi jaalalaa nu eegamu. Arfaasaa bonaaf gannaa mirgi jaalalaa nu eegamu. Madiinaan na kuufanii dhaqee obbolaa koo arguufanii. Zamzama achi dhugee dhukkuba onnee koo fayyuufanii. Zamzama achi dhugee dhukkuba onnee koo fayyuufanii. Suudii biyya tawhidaa osoo ni ta'ee akka roophilaa. Gaaf tokko mana soolaa silaa barriseen kaabaa kee oolaa. Kaabaa Ibraahimii salaam alaikum jedhi naa himi. Tahaa rasuulaamini abshir naan jedhaa gaa dhufaan jira. Zamzama achi keessaa jedhee natti odeessa warri argee. Ani soo amman dhufaa yoo silaa zaalitti naa darbee. Ani soo amman dhufaa yoo silaa zaalitti naa darbee. Assalaamu alaikum biyya jaalalaa yaa mukarramu. Arfaa saabonaa gannaa mirgi jaalalaa nu eegamu. Arfaa saabonaa gannaa mirgi jaalalaa nu eegamu. Yaa Madiinaa caaltuu katamaa situ caalee biyya hundumaa kan baadhattee nabiyyuun rahmaa baga taanee kan isaanii ummata caalee afaanullaalee si ibsuuf yaa khayral waraa. Xaybaa Nabii ka'ee gulufuun bar fagaatee biyya kee dhufuun shawqii qofaan faana hordofuun gadi laalee gara isaanii hin galu dafee bakkeetti hafee argaan kee alaam nawwaraa. يا حبيبي يا حبيبي صلى الله على صلى الله على محمد شفيع الورى يا حبيبي يا حبيبي صلى الله على صلى الله على محمد شفيع الورى. Challenge jira. Isa qofa miti ustaaz. Gaafi challenge dura. Zamzama achi dhugee dhukkuba onnee fayyufanii jedhe. Dhaqxeemi. Fayyitee. Shawqiin hin jabaata haala dhaqan. Hin fayyeettee. Natti hammaate natti. Amma wayitu jira. Sa'adutu bakka kanaan ka'in sagantaan kan keenya gara xumuraarra keenya jira. Sagantaa gara xumuraarra keenya kanatti Ustaaz Ibsaan bakka kana taanee haga sa'aatii kanatti hoogganaa majliisa magaalaa Shaggar Doktor Amaan Guddataa kabajaa keessan namni kun hundi booddee keenyatti Muhammad Aljaziiraa jira, Ustaaz Ahmad nama hedduutu jira bakka kanatti. Anis jira. Koreen hojii Ati gaasee argaa raawwachiistuu koreen hojii raawwachiistuu Haaji Siraaj barsiisaa. Barreessaa hordoftaa misin. Kotta kotta. Isin barreessaa dhufti Kotta kun isin. isin lachuu. Isin lachuu Isin hundi kottaa. kottaa. Haa dhufan. Kottaa hundi keessan iyyuu. Jarri kun kabajaa keessaniif waan kana galmeessuudhaaf isaan amma barreessaa mana maree dhimmoota islaam. Isaan koreen hojii raawwachiistuu. Barsiisaan kumarraa isa. Barsiisaa kumarraa. Namni kun hundi kanaaf as jira. Booddee kana immoo kaameraamaanonni hedduutu jiru. Kun hundiyyuu kabajaadhuma kanaaf. Obboleessi keenya Haydaris akkanatti barreessu kun olaala akka galmee Loohal Mahfuuzitti akkana Obboleessi barreessaa. keenya Haydar erga silaatii barreessa. Haydar kunoo asirras Haydar Haydar Abdii saba garboomee. Haydar Abdii saba naasirreessi jedhe gaafa tokko Haydar Abdii bilisummaa jennaan amma kan saba gabroomee jedhe. Obboleessi keenya hoogganaa dargaggoota musliimaa magaalaa Shaggar itti gaafatamaa kaawunsilii jechuudha. Hedduutu bakka kana jira. Sagantaa kana tun cufin dura sa'aad akka kanaan afaan kana mi'eessee akka kanaan hawaasa kana godhee kee challenge asirra jiran Abdii obboleessi keenya Abdii Raggaasaa illee cinqamee asitti haala kana nama hedduudha bakka kana kan jiru. Kenneera Abdii Raggaasaa. Ee wallahi kanaaf mee challenge Sa'aad Abdii dhagaartu mee nama nu galchaatii utuu Sa'aad bakka kanaan ga'een cufiinsa keenya bareechanne Akki goon amma. akkasumas qoyka Sa'aad Ahmad qarshii 5000 nama 20 qofa kalaas. Qoy kaa. Matoo ishii birri. Haydar qoy al tokko. Maanni beektaa? Itti murteessinu. Nam kan murteessinu lakki. Qoy. Na dhaggeeffadhu al tokko. Abbaa waltajjiitis lammaffaa immoo xumurarra jira. Kana irratti maa inni namni sa'aadiif asii achitti ni namni achii as waan sa'aadiif kennu nutti murteessitu hin taane meeqaan akka inni dhufu eeguu qaba. Akkas. Miti ree? Maa kan sa'aadii taana 5000 ta'ama? Kanaaf asitti immoo du'aa nuu godhu jarri kun dhufanii mee al tokko nu bana. Mee namni niyyattan asirra namni niyyattan namoota sila niyyatanii jiran nu buusi abdi. Namni eewni maamme gassii hedduu qabee jira si namoota siifuu jal siifu Marhaba. Jara keenya. Jedhaa gaa du'aayii keessaa du'aayin isiin dhumaa khayrii hedduu walitti qabatti. Yeellaayisinaa rabbi isin yeellaayisinii. Warri kun sila niyyatanii Urjiin iyyatee jirti natti fakkaata. Esh namas nu galchi. Namni Madiinaa duratti akkasitti faarfamtu san dhaquu barbaadu. Eshi. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dura carraan argannee dhiifama ani 30 Itoophiyaan niyyadhee haadha tantu akka rabbiin naannoo kanaaf galchu. Takbir. Mee al tokko takbiraan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Sabbootu qarshii 30,000. Allahu Akbar. Itti fufi. Boontu. Boontu. Boontu miitii godhi. Dingata. Mee itti fufi kuma. Kumaan kun akkami? Maame warra silan iyyatan nu buusiti nu galchi. Ayyammaa haaraa teessee jira. Seensis. Kuma. Esh Mariyyuu. Eewunaa Saaroo kun. Obsinaan. Obsinaan. Obsinaan itti fufi. Esh Khadijaa. Ustaazii dhaamsa qaba ammallee namatti naaf himi 5000 dabalamee jira ustaaz nama biraatti natti himee du'aa inni Sa'aatii galgala keessa dhufe ajaa'iba taara. Birrii 30,000 irratti 35,000 godheera. Ishin iyyaa kee maal jette? Wayii machaa turte. Ustaazii niyyaan kiyya akka abbaa kiyya akaakayyuu kiyya araarama naaf. Godhamuuf illee barbaada. Jazakallah ustaaz. Akka abbaa kiyyaatii Rabbi araarama godhu. Inshaallah. Caffee jannataa keessa siif Caffee hajjabsu. jannataa keessa taa'u. Ishi obsinaan. Itti fufi obsinaan. Ishi sabrii. Khadiijaa itti fufi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Guyyaa 25,000 inshallah. Allahu Akbar. Takbiir Khadiijaa qarshii 25,000. Ayyaanni keenya toleera. Ayyaanni keenya toleera. Dhaggeeffadha kan saari qofaatti qabaafi. Khadiijaa qarshii 25,000. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maal jette Khadiija niyyaase? Wallaahi namatu Liibiyaa keessatti na jalaa rakkataa jira. Deemuudhaaf yeroo baara irra ga'an hin qabamanii barichaa hundumtu keessan du'aa naa kadhaa. Ramadaana kana keessa ammaa jiraati. Allahu Akbar. Allahu Ustaaz kuma ati du'aa godhaa jette. Wallahi Isa keessa na jalaa rakkataa jette. Liibiyaa keessa. Liibiyaa keessa nama qabee na jalaa rakkataa du'aa kanaa kadhatanuu fi. Ustaaz. Rabbicha insa milkisiif faceessisu. Rabbi wallahi se Rabbi furmaatatti siif haa godhu as jiru doktorri immoo du'aa isii kadhatanuma. Itti fufi Muhaab Sabriidha. Sabrii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ani Itoophiyaa birrii 10,000 niyyadhe rabbileessi kiyya min hi'aa jira akka du'aa naa gootanii barbaada. Allahu Akbar. Ajaa'iba ta'eera. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Obboleessa kiyyaaf akka du'aa kadhattanuu itti. Allahu Akbar. Ishi Atika. Atika. Ishi Abdii namni itti fufa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anillee inshaallah barataadha. Qarshii 5,000 isiniif ni jedheera ustaaza maqaa ustaaza ibsaatiin. Allahu Akbar. Sayyuu barataadhaa qarshii 5,000. Allahu Akbar. Haajaan kee maali? Maal Haajaan jettee kee maali? Abbaa kiyya akka rabbiin araaramuu fi haadha tiyya umrii dheertuu rizqii bal'oo akka naa kennuu fi yaada baay'ee qabaa du'aa inaaf godhaa. Marhaba habibi. Bareechamee si godhamu si qabneera. Abdii qarshii 5,000 barataadha. Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh habibi. Kam jirtu? Qarshii 10,000. Allahu Akbar. Abi, Allahu Akbar. Mee haajaan kee maali? Maqaa abbaa kiyyaatiin qarshii 5,000 maqaa obboleessa kiyyaatiin qarshii 5,000 lachuu akiraa deemanii du'aa inaaf gootanii. Bareechamee inshallah. Qarshii 10,000. Ammallee Ayyee. Ishi ammallee lafa wayii yeroo gabaabaa keessatti akka asii sirrooftu jedha du'aa inaaf kadhaba. Allahu Akbar. Ishi hedduun fakkaatiniin amiin jedhattan. Atiqaati. Atiqa. Atiqa. Mariyyuu kan jedhu sunis achirra taa'aa turte. Jabaa dubbadhaa yookaan isin buusaa jira. Seentanii iddoo ta'e yeroo maqaan keessan waamamu Mariyyuu irra jirtan ummii warri jarri kun lamman ammas kan qulfii irra qabdu sun maal jedhama maqaan hin mul'atu. Ummi. Sirkannaan kan jettu kun sirkannaan dubbadhu nuti irraa gaafadhu. Assalamu alaikum Dubbadhu. warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anillee maqaa ustaaz ibsaatiin qarshii 10,000 isiniif galcha jira inshallah. Allahu Akbar. Qarshii 10,000. Qarshii 10,000. Allahu Akbar. Ish warri akkaawuntii jedhaartan al tokko isiniif ni himaa qabadhaa akkaawuntii. Ishi ishi ishi. Tooretti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah anillee rabbi yaada muraada keenyaa guutuu maqaa ustaaz ibsaatiin 5,000 maqaa inshallah rabbi bultii tiyya gannaa haadhaa buduyaa itti naa godha 5,000 10,000 inshallah. Allahu Akbar. Hawwii 10,000. Qarshii 10,000. Rabbi bultii koo gannaaf haa dhaabu jetti. Allahu Akbar. Rabbi gasiifa. Sooretti haaseeme. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Qarshii 15,000. Ifnaan ifnaan. 15,000. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Ifnaan qarshii 15,000. Yeroo tokko sooretti yeroo tokko. Niitiin godhan tokko. Ifnaan haajaan kee maali? Niyyaan kee. Maghfiraa haadha kootiif aafiyaa. Yaa Allah. Rabbi lammanuu akkasin jettee ol siif haa godhu wallahi. Qabdee tamti ifnaan. Eshi. Tole hin fagaatin aamiin jetta ishi du'aan amma godhama yeroo dhiyootti. Sooretti. Sooretti haasawi amma. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa'alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Anillee inshallah maqaa ustaaz Ibsaatiin birrii 5000 akka isin du'aa'ii naa gootan barbaada, akka isaan illee du'aa'ii naa godhan barbaada, oduma asirraan bu'ina. Allahu akbar. Sooretti birrii 5000. Anallee na dhukkubaa, akka du'aa'ii isaan naa godhan barbaada, takkatti osuma asirraan bu'in gadi jiru jechuun sagalee isaanii dhaga'uuf. Hayyee xiqqoo turanii dhufanii. Inshallah. Hayyee. Asuma jala taa'ee eeggadhu, xiqqoo turanii dhufanii yeroo du'aa godhamu aamiin jetta. Hayyee shiling. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa'alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Amma akkuma isaan jedheen dura akka abbaan koo shukkaara dhukkubsataa akaakayyuun koo immoo gandaa kiraa deemanii jiran 10,000 nan kenna, akka bartanii du'aa naaf gootan abbaa kootii fi badaa sukkaara dhukkubsataa. Allahu akbar. Rabbi fayyaa isaa aslii duraan itti siif haa deebisu. Nu qabi. Abbaa Sila kooti. 5000 kennee ture, ammas Amma 5000 dabalte. 5000 dabaleera shilingii. Abshir, hedduun fagaatanii aamiin jetta. Eshi inni piroofaayilii Dooktar Qannoodha, Dooktar maali? Dooktar Sufiyaan Ken kan jedhu. Sufiyaantu dursa. Sufiyaan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anillee wallahi bara dabre, Ramadaana dabre, Dubaayittiin soomaa ture. Bara kana Rabbiin mokkortiidha dhukkubbiidhaan gara biyyaa deebi'ee sooma baranaa hanga ammaatitti guyyaa 3 qofa soome, algaa irra jira. Akka Rabbiin fayyisee gara bakka sanitti na deebisu akka du'aa naa gotan, qarshii 10,000 maqaa Ustaaz Ibsaatiin anillee amman tana ni galcha sa'aatii ammaa kana. Sufiyaan nu qabi. Sufiyaan nu qabi wallahi. 10,000. Ustaz Dr. Rabbi fayyaa afiyaa aslitti si adeebisu. Sirriitti si kadhatama du'aan hin fagaatin. Dooktar Kennaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah qarshii 20,000 nan kenna. Du'aa naaf godha. Allahu akbar. Allahu akbar. Takbiir. Allahu akbar. Qarshii 20,000. Haajaan kee maal inni? Ajaan koo wallaahi salaata subinatti jabaataa, inshallah akka inni naa laaffisu du'aa naaf kadha. Abshir wallahi. Rabbi si falaafisu. Sirriitti si kadhatama. Haajaa nama hundaa himte ati wallahi. Wallahi haajaa keenya hunda kun. Wallahi abshir. Wallahi Rabbi si falaafisu. Hin fagaatini aamiin jetta ishee. Rahima. Okay. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dursee dhiifama xiqqoo kennu koruu ture, ol ba'eetiin gabbu'ee. Anis akkuma nama tokkotti waan hin yadde. Ni dhaga'amaa sagaleen kee garuu? Ni dhaga'ama. Alhamdulillah tajirudhi. Ani birrii 10,000 maqaa Ustaaz Ibsaatiin hin galcha. Ustaaz Ibsaa yeroo hedduu dhukkubbii mataa jedhanii yeroo isaan himatan hedduu tokko onneen na dhukkubdi. Akka Rabbiin dhukkubbii isaan himatan kanarraa kaasee nu gammachiisu akka du'aa eeguuftaniif hin barbaada. Lammaffaa ammas birrii sorry. Wallahi qalbii koo viidiyoo isaanii agarra. Maal jette Rahima? Tap tap copy link godhaa, networkii kukutaa jira inshallah. Khayru khayraat. Abshir. Du'aa naa godhaan isin jedha naa kira. Assalamu alaikum. Kan waa'ee ishee ibsaa kana irratti al tokko Dr. Ridwaay godha. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي أنت العزيز الحكيم، أنت على كل شيء قدير. يا ربي obboleettii teenna ka Sheekh Ibsaa. Akkanatti isaanii yaaddoftee boottee obboleessa kennaa nama diiniiti, nama jaalatamaa Rabbiin jaalate namni hundi jaalatu jettee akkanatti isaaniif yaaddoftu qalbiin kee sababa isaaniitiif jettu tana yaa Rabbi isaan fayyisi, yaa Rabbi isaan fayyisi, yaa Rabbi fayyisi, yaa Rabbi fayyisi, yaa Rabbi fayyisi, yaa Rabbi aafiyaa guutuu yaa Rabbi kenniif, yaa Rabbi aafiyaa shifaa laa yugaadiru saqamaa yaa Rabbi fayyisi. Allahumma ishfi anta shaafi. لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. يا رب كيسان وتود، يا رب كيسان وتود، يا رب.